darbannaan jarratti nafaan bantee na diidatti seena jechuu sanii fi where is my bag jee saadachii booda where is my bag naan jechaa ologisee hunda jechuu. Abdii baddii jira akkasuma inni kana qabate dooniin tuuta kana eebbate guteeti ijaa eebbate guteeti ijaa. Afrikaan jeen gaama noo maashin manii ziis hin jeen Afrikaa noo maashin. Abdii baddii hojiin biyya taratti illee waan hojiin hin ta'in waan hedduutu jira waan hedduu. Sa'aat kun maqaa isaa Google baafneef jechuudha. Maaliif Google baafneef waan hundi ni beeka. Ni hin beekaa malee hin beeku isa bira hin jirtu. Kana mana amma asii kun hin beekaa naan jedhe. Amma abdii baddis isii kiisaa qaba. Rifaatuudhaani. Rifaatuun lakkaa kiisa keessaayyuu isa dhabsiistee jirti. Amma afaan arabaa afaan ingiliffaatiin maal jedhatu? Where is my yellow card? Where is my. Ishi hin jeen gaama afaan isaanii tokko tokko hanga dhagee ishi tiintiin tiririin tiintiin tiririin tiintiin tiririin hin jee urgaanaas dhahee kasir buusanii hin jee kom seeni naan jee. Bakka inni jirutti kolfaa tapha malee gaddaam ofiin hin mul'atu mul'atus hin turu kennaa ganama rabbi namaa kenne eenyuyyuu eessattuu namarraa hin fudhatu qoosuun meeshaa muuziqaa taphachuun weellisee shubbisuun dandeetti isaati. Bara 2015 seenaa isaa irraa OMN irratti xinnoo isinii dhiyeessinee turre keessa nama hunda beekuu baatanillee hunda kennaafuu keessummaa miti artist Abdii Fadis. Sirboota walaloo yeedaloo manzumaa misoomaaf dinagdee qabeenya uumamaatii fi teessuma lafaa seenaa fi gootummaa umrii gabaabaa keessatti waan hedduu leellisee jira. Keessattuu sirbi hayyuu Bakrii Saaphaloo ittiin leellisi qofa osoo hin taane seenaa Bakrii Saaphaloo rakkina qubee dhabuu fi fala uumaa abdiin itti ibse weellise waan dinqisiifamu yoo jenne oduu ho'isuu hin ta'u. Artist Abdii Fadis ogummaa hedduu qabu kana silaa Oromoo ittiin tajaajiluu malu hongessee biyya abbaa isaa Oromiyaa irraa bahee amma biyya Jarman magaalaa Nuremberg jiraata. Magaalaa keessa jiraatutti akkuma tasaa walitti dhufnee jennaan OGMC'n bakka buunee anaa dhufu jenneeni anaa nuun jedhe. Baga nagaan atileen dhufte Mahaammad keenya duraan dursee egaa baga rabbii wal nu gorsee jechuun barbaada. Haa ta'u egaa koronaan kun dhufe xiqqashuun ammoo qalbiin weerartee ture. Amma alhamdulillah koronaanis gabaabbate. 2015 keessa irraa eegallee egaa qabsoo guddoo keessa wajjin turre. Yeroo san gaafas egaa namoonni hedduu hojii turre namoonni sun arra nu jalaa illee faca'anillee ati numa jirtaa baga nu jiraate jechuun barbaada. Amiin baga jiraanne. Mee waltajjii garaagaraa irratti weellisuun alattillee ati meeshaa muuziqaa taphachuun beekamtaa weellisa nama bohaarsuun beekamtaa taphni ati yeroo hedduu waltajjii irratti jettuu fi namoonni irraa akka baratan namoonni akka waa hojjetan ittiin jajjabeessituun gaafuma dhalatte eeggattu takka illee jirti. Har'a isitti deebita moo biraa nutti hin ta'u dura? Har'a wanni inni dubbachuu barbaadu alhamdulillah har'a eegaan biyya Awurooppaa illee dhufe mootummaan biyya Jarmanii illee nu qabalee waraqaa nuuf kennee jira. Jalqaba waraqaa illee nuun kennine achumaa nuuf haati illee baga gammaddinaan jechuu qabdu. Baga gammadde siin jedha. Kanaan dura marii nama hedduun biyya Jarman kana keessa goone keessatti waa'ee baqattummaa waan tokko tokko tuttuuyxanii jirtanii ati gaafsan keessa gadi hin bu'u jettee turte. Har'a xiqqoo isii yaadannoo wayita sansi quunnamirraa waan takka nuun jettaa. Egaa yaadannoon kiyya kun hedduudha. Jalqabammoo yaadannoon biyya Masrii keessa dabarseen kaasuu barbaada. Biyya Masrii san baay'een jaalladha. Koominitii achi jirtullee hedduudhaan kabaja. Obboleessa keenya kabajamoo jaalatamoo obbo Gumii Masrii keessatti Oromoo Farist jecha jiru san dura isa biratti hin dhagee. Masrii san keessa seenaa hedduun qaba. Keessaa hoo anaa fi Sa'aad Ismaa'iil. Masrii osoo hin gahin dura. Ati Masriitti hin dhalanne biyyatti dhalatte akka ani beekutti ati nama haga sadarkaa makiinaa qabullee natti fakkaata. Maal rakkattee biyyaa baatere?
Sena biyer rayo khas ini anjat tegani biyer tiga agar teh alhamdulillah abang kielen kabin ini kabar duran ga makin abang kiat sofetin jiracah tuwe jirenya berada kaisan jiracah tuwe cu osoma berada ini dufin nuti berada ini gudah kaisan tuwe duran akasit biyer raga gafasan why arti kan kaisan tuwe awi osoma berumsa kaisan arti osotin ojodu kanuma makin atenya sofun arti das ojoda arti osono jadu kaset album madura agar teh murtesa rabu mesa jadu san bahasa ya ro murtesa rabu mah kana bahasa boda bekam tenis dufte mutum malle nugo beku egale aciga sagantali adada nu afiru egale nutiga saganta nu video nu afir turuti argamulle imbar banu garu ga dirka mate ya ro san argamu maturre cumali faraki jibun imbar baci su ya ro argamu sani teh cunuti ummat kenyau jolar kudafi argamu turre aci ummat kenyang gizi olar gine ga segantali adada gurama khan golifnu sirbi kenya khaisau sirba garte wairabin simudin wada bam fulan amasan baye jalatani turunisan lene duti hujatan amma ga kana serba wada ban fulo na ma kana so tumano jaddu yero to ko garte artisti tenya ka bajamtu jalatam tu hallo dawe to jin kopi chalan korra ga geisine chalan ko to so ko geisinu ti ga amma wallistoni kun korotamu ka banjani malaini garte isani to jio legal le malaga gudde ture malaga seri sunu kanu ditani yero kana nga ni finchila khasi chu khama ta khiya yero kana motumman abdi fi tajun saim khita shurbe bi khana khaisi jira isalle arga chu dandeisa yero khana garte corona nu deisani malla khanya sun rukani sababa sani kanke kopi calan ko sambo da opidio jin kopi ta kallo jochu dandeni achirra ga garte nti biyesan ra bo fu murta isine chu yero isan hiduf nu warba dan jechu umma ta khafta wanju ayya chi bakatte bi a masse sente e achi bakadde tinga gara sudan dufe sudan kana turban lamu mo kana anture sudan bo da gara masri tin de mechu Sudani biya bata ga Sudani sentu kana Masri ha ga sentu kana guya me ka si furate kamiti demte wallahi biyara Sudan kan sen guya shanna furate Sudani fi Masri dus guya afur bara khis demne Masri sen nechu Masri ogun sen ko naga man sen tani nagyan sen umman Sudan makina nun ori amale naga man sen wonni karatti sin kunna men jo wonni karannu kunna men lenjuru garu baraha sina san kaysa worri garte nama khana makina kharadim talafani khale fi khana khana le raba fa tanjire ni rabbin garu san walnu de na alhamdulillah na gumans haye me masri no dakam amma ga masri o gudufne jalqaba ga gum masri dufe bi masri tum bare dura ubana dacci jala de mu khana garte trena dacci jala de mu duro masri tin arkan europa to sonte al masru umma dunyin sinja masrin arab ne gusi makh makhu masrin hada dunya ti sinja ni beta oso europa tun ifan ibsati masho ro duro ibsati san tol chechu umma dunyin tawsi e gan europa do fembe khechu umma ni masrin lena masarab khaysa umma tan ni galaton fodochu arab ni bira go wada si na mafille yadu arab ni masri sun na mafille ni yada afrika ta wutat len mu bonachu hata uga garte umma ta kushkan ni jalatan motumman kenya len garte umma ta oromo kana jibbu isan umma ta kushkan ni jalatan yechu umma ta masri raja la gudda dan hubade yechu ro masridu haye wan achi tindagane jira wan je tan fakata me kide sena na achi tindagane obule sikhi ya saad ismail amma activist tv kamata ye jira isa khana yaro jalqa barku agu ni hasu heddu hasu be ta kharara boli dufne inni le amma as jiramiti yo so wa so argine wan un jeda inni nisas jiramiti inni fati ye tan ni mirka analis gafana na citti kopi kopese saad charra ulsene na lalulle narkanne worra alatti screen na lalale ture dokumenti san sifi nerga video san jira yero san saad khuni wolimbe inu beta gafana masri khaysa bawde makina khaysa walbar hedduna duba ha sawabete abo jara khenyan jin mucan kunu dulallaba arraqa babne jiran jin wallahi kunu mo ininu nu beka qabamne jiran jin masri nu qabde nu yitechu hedamne jalqaba kararra targeni abdi fadisi yakam naga jinne dubisna inni le tokko werara wayi qaba magala yoro masasi ne masri kayro tana mo sidura bubule to de beta
amma ci boda baka atiftan in dem ta mire gara bara kana wajin dem na jirin oke nan jide galgala san siritile tiye fate nallal lini lambe ine buya amma gara tariba kana kana mo gara europa kana imalu daf jal qabnu konkolata ke setti wala garre konkolata nu dem no minibasi akata biyekena ko matati ani teso du magubata ejere teso du marata e niya sahani kulfa inta badda sirimale abdi fadisi mutala kan yukum mali da nanje jinnan mal abdi fadisi irifate yo kam telle yo gal telle biye kete gal tagara to kunde bartu jinnan baka arra tafaul ke nan tare kam ne jira je abdi fadisi akuma in jere duba alexandria magala je dam to jinne bahar ya bachu daf demnu abo darga gos darga gesi biye shani shabab ni gutun tiya e nu qabal ko guhi dam ne ga biye gala namni yo chikti ba harar raqaba mecho khara biya si darban khara ethiopia warakan kamnu wata kan kam ani un ti gal maayatin obogumi khani ref sinjesan gumi amma chi jira community masriti drobu aturi abdullah to ko america jiran amma fi hamdail australia jiran jollena halan jala du jolle gagari birra kunis ingilis jira namutan ga maqa sani ran fadde difa mecha isan kun warra garte dugugura duidati oromo ra facete chu fudoni community ni warri community kun un chi charity yero nagal meisan ko baqi ge sei nagal meisan kabaja dan jechu wulisa khanya be kamadu fe jani nagal meisani waraka un chi na khanani waraka sanin qaban wa sababu waraka khanatin bijettin ande bisani dari wan jun qaba khana saadi wajin hidamne lu qaban wata lu qaban kala taxi ranamu bu e buluf itika hinu kun garas gulufa kun masgida sena kun marre sena lakabdi fadis ka achi gulufi bararu gemiti matbasha woni chipsi to godan to ko jira chipsi fa sambusa fa alati tidlagan wor araba kun lakabdi fadis achi gela sena jira borsa asalle karati darbe jira amma matbasha sangela ture ergaje de boda namicha wahi ni darani ne matbasha sangela duba namicha wahi ko to bayi wata jerun matbasha jala kawana abdi fadi sota chi kaban afan araba kan ndegu digi gutun araba policing qabde kam abdi fadi wata kaban abdi fadi sta kalama shukulan wata tikko shukulu yettun ta kalama in kabalani yoro kabalan afan araba ni be kolaka ashhadu la ilaha illallah ittaqilla rabbukum jara jara ittaqilla rabbukum allahu akbar allahu akbar sayyor akkasitti abdi fadi si policing kokolata basan ufa ijaru fiamma abdi fadi si ijaru lakani borsa wajin kardi isabe ta yelo takajira yelo yechun warqa iqama bijesen tingirat yo warqa sene qabanne alatul support immediately bijet sidaban yo ka ida bijesen kese tutabale yo nille sibas undel to chikesa amma abdi fadis isi ke kisa qaf rivatulani rivatul lakaki se kesa yo sadab sistigist amma fana raba afan ingli fatin mal jedu where is my yellow card where is my amma inni itaklar bokum ifi ulaju dagat amma te tobe duram le debira o so police ma yelo karto so diga ane anin awola rifadde policein bar rifatta miti rifatu kesan in kolfu metti gadi se jaru in kolfi an rifatu qabamu itop tagalu yo so nagal tinin rifadde kolfu ma kanati o fe gaggabe la farade mo irka sin irgate ala wotar gate le mal jere beta alhamdulillah alhamdulillah irgade akiya katimaka where is my bag yedane where is my yellow card yedane yellow card itibase akasitti achi dufne amma hida kesa turre hida kesa yero turretti amma mal jeden beta wonni mudanno arababdi fadi yo millen irra fa ninde ganne tokko ibadan ibadan mi menada kesa tibe ta ibadan kan kajeba golado ay kana kajeba ya rabbi askesa no basi o so golo amma mal jedeni namura fati mana magana magartan natti ma jedena want ko amma wan adiyor gitin in milki da woni sun beta ka wata gafa do ambirati ka wata gafa do ambirati ka wata gafa do ambirati u jolle namma media kana na da wata jiran u jolle fransa jiran tu jira ingilis jiran tu jira u jolle mamalle germany ke jiran tu jira u jolle norway jiran tu jira malle norway gurmesa to kofa jadani isa fa billahi mila kana baka siri turan amma namu wata lafa gana makalu bari jadani ni mutatu ko ba warqama yun kam sila to patti ka galu kamu ni wajina cibe garu asbufe bi yetanelle warqama jirenya lergete jira alhamdulillah bagar bikin nevi amma abdi fadis gana masubi buma hiriba isa jalata riba jalata kamale abdi fadis riba jalata amma gindi dirkitte to kam ana gunu ana kuno jede riba gese man ta tejinan ana afuta ada harje u fadde bollo witi na darban jet bollo sanke sagaru hadan da basa wotani jet hadisun bi tawo citte ga fadde nan kuno abdi fadis jira indu batar
manamanin ucu ada orang mufade boleh kay sahada namner kisah nabas. Usah mana ida kisah jero. Saat kanat ini mebeta. Saat kun makasa Google bafne fechu. Malif Google bafne. Wan undoni beka. Nim beka malah imbe kun seberanjir. Karena manamasi kun imbe kan anje. Hayu bi manamagi kan hayu kinje. Akatika hadan. Ucu ada ufade hadan. Anak bilau ida tenabas ni. Kamena. Bakab diri yohidas bana jiran bishalil bana jiran sudah ini dua bandi itu anje. Hadi kita kesemua begenan, angin kakat ni rabbi sembida kiumen kakat deh, haram bana jadi. Gumi fi garte warri aci jiran, UN itu nu kata bani warri UN ni dah, nama riba furi fitur batam kaisa, ana nam kul atak aku faru fani nubasan, ana fi saat ini, jollo tu jin Eropa tanah sen bahar kenyi tu kaman tanah Frankfurt jirata, nu kul atak aku faru kaisa basan jitu, asir raga mas saat itu jual berumsi sena negelecu. Waita mana hidak ana kaisa bane aman tanah warakah fani ingilifai saat dubisu beka. Saat kuna faham Inggrisa tu bisa, walaupun itu kerana orang bahar dah kudemu kembali itu orang kan insan muka tapi orang community dah bahar dah kuda kembali, doni korani biar kat tamu rumah itu jadi nubar raisan ini, sebab sana itu panai tu, tidak karena rabane. Kita ke sana ni, nu amma bahar dia nu mana jen, amma di fadzit ko bishan kerana sudah tapi tak bishan kerana bahar kerana sudah tapi kalau busa kerana jalan dah, amma ke sini tu, dalam kerana tiap bulan ni ada. Imbara orang Arab itu juga sajalah. Abdi fadis. Kalau tu dia inggalah jadi dini. Ani karama sendiri tin debu dia musuh. Ada debu bishanis. Amalak kainu nubir amma demi manhara kerabeka. Biji gugur Araba. Afar Araba beka. Kalau debu itu wallale. Abdi kutat dia kainu malak kerake semana masa jadi. Nutas debu akasit ti. Bahar ojim pun. Amma ga eger nikas jaga Arab nubas yatin. Cara birang kau nubar bishanis debu ni. Cara dua kata tika bumi ni beina. Tharat ana anak fisa ada dambar ni dua. Hubu bisham koru namni baye dah. Saat guia furi bodoh nak kedoni rata. Khamana matora kaise sene? Hacile enggara galcite himbe ku saat tau saatu. Ini le amas jiramiti aso argi newan unje dah. Ini sas jiramiti. Ini fat iya tanah ni mirkana dis. Iya tanah ni mirkana beita aram ni cete murmu kana nakabe nara rasе. Ane gak aku duro nakabe mfolis ni. Where is my bag inje beita? Itta kulla arab aku where is my bag aku kunje. Baki mal gak fatta biye najala hat ay mila kana beita. Ani wani nimba ki gafadu warakati ya yellow santu kaisa jira tayo ni chisar. Yo sunar abad din biya na darban. Biya darban nan jaratti nafam banten na idida ti sene chu. Sanifi where is my bag jay saadat chibu da where is my bag nan jachao logi se undo chu. Gafa. Rufnu bahari kumbeita nuti kram beita li jalo takin. Alam yao dhuayi goran ne yo dumnele dumne yao rabbi tur kakaba jira chu kenna. Tikupata na dize ma nama gari lala beita. Abdi pada jalan kalori, jalan kerak kawat. Dua ni tu kita kerak. Ini pada kuda dia, ini pada kuda dia. Wahari ni kau sangat cerita tu lintah. Nampu betah ni buah aku mas kita. Garu kalam tu lelap bisa kesanu bahasa. Hari ni Eropa tu hidup. Eropa tu lelak aku no abdi pada dis. Waluman jira, magala tu koli jira. Takat dambane, kambille. Barat tu jimbala dambane itali tu. Romat yang malle sama tak kabar, magala dete adabane itu. Romat yang lebih kabar tak kabar lagi. Amalle cimban, mushi ni wate ni tu. Kami yang jero tambah lebih berdisnet teman. Ya Rabbi kita muka wakana jera keramu, ya Rabbi kita dana pas jere doai koratan. Amalle kami senteri sini lah. Kami beran dulu dekam malle lebih berdisnet fitan jitu. Where is my bag? Where is my bag? Najalahu di dalam. Where is my yellow cardin? Ya bagin najalahu di dek. Akasiti amalle kami erlangan jere ni. Acijah turba. Ujian tenne, anak di fadis aku menilai asindura nasihat ini, nahi najis cula. Warga kami kamna, warga umatkan kamnu, euro kurang kam. Kasih kurang kau, euro biar kena kurang kamna. Euro kurang ni seni nama, kawa bajar ni dua orang yang sama. Pilar asenya cula nama kami apa ni? Nijar jere ni afan gilifaz ni biar kagap toko dua. Tiketan kamnu train kaisan muka ban. Tiketan kam, kana ga abu. Abang ni jira, kerja jatam ya, abang ni biar kanat nama guru racun sedih. Saat gan aku abang ni jira ni, tiap minggu lepas kendal aku anak tu betau sinjir. Arah anak nubasa nubatin sinjir. Nuei lafa bina, nuei wabina, nuei apa ni? Lakau kontrol tiket hilal jira. Gara nama kuda ni tin, nubasan. Abang ni jira ber. Amma di fadzman langjir, minggu lepas kendal aku, minggu lepas kita dalam gatia temu sulangjir. Aja jira. Pasporti nuga fatah macam ni, pasport mari nunggu dia. Nubekan ni jiran, kalau nama nama aratan. Pasporti jiran, nanti fadis. Jinu nasi fene, orang kamera era kakam dia kena kerja buat itu. Pasporti orang kama jendro fene, itu tu fene jitu. Beri kurang ni lah, tiga ni money this jiran. Balak ini kamera machine Afrika no jiran machine ni tiket ni ramu hatar. Kebabura Afrika jiru
African jengam. No machine. Money. This in jen. Africa no machine. Akati tutu kani muroni mbeku la bara na mani ngarsese. Okay, Africa no machine nanje. Commit nanje. Na ojo hotu ya gamba fandu chitin. Nuti karshu kuran san kofa gamba. Kambi jir la bara. Karshu kuran san gerdete donar wan jamusan. Takar kine mbe inu donar san tipsa chudem na bara. Nufure tu manu geise thagesti kes wan jamujir. Hagu ya gutu echu. Numalamani fu thagesti keti nukote fetan oldema. Fetan gedema dema nunje. Kara feta. Tiket ki majari numur teka nunu esa madem nami. Akasi tu so donar ille kabab bille nyatin. Kambi ti demine. Garu adab bi gudda jala kasti dandamanne jala bane abdi fadi sojin bijetara tile waru jin tay wala tutu gira wala du ani ga ga fa san beitan amala khari to kongo biyetti si makinas wani no gocha gum madraka le be sirbu sufo fadi ti kasti nashat o me ti bo san imbe ko beita khanan gabbe kuma finchani gabbe ti ummani security adi damiti wori security kun ogunani olinde be je tiketa murote jirta in anja afan imbe ku kam jeti ni timre tiketin kabuwa incentive nan jan ish injen ga mafan sani tokoto kon gan daga ish tin tiririn inje kha organa de khazir busan inje oh okay kom seni nan je kuma la ma horoshan yo chugul yero na fan imbe ni sa senan ga heddu daga khabi khana dumu khamasrin dumu wonni na kunna mes wan heddu da gafto kosmana barum sati ti wat su kunna me jiran mana barumsa kana gafan duro do saadin kun sidu ba wahid do natti ke mu barbada yeru ga san kamera arkan ka bomale sida ragan ne sita garti su dadda tiyatan ni ka oye wat isa kun na me nanje ma lo ni su khani bar wan si kun na me mi janini gafto ko abdi fatis je gala bar tas tayye manni tasali se mana barumsa to ni na kun na me barumsa baratu jira jollo te do ji barana ani heddu afan kana fis mirkanan ka bu isan khana rati kasho aran ka bero sani warakalle nun kan nani ummanu kun akaman nu teji setu no wonanu goda afan barada jani nu geisani beta khana bar sistu la kof sa khana nu bar sisti la kof sa afan ingili farati kuma maka afan do chiku ein is vai drei vier fünf sechs sieben acht neun acht an acht tane chumbeko eight man jana afan ingili far no ibrahim acht nanjet jere khay nanje ega saddet axti tate sagal tutawun ultu oson rutin tufne gale ana khanu ya sanjiru munugo axti ya chawu lugu ya gutu mena baru sa tenje wan he wan baye da amma gagaru agalo to mun amma warakas mu kannani agalo to ya shagga badiya jalqabe yoron biye tana dufu nama duro kambi tina dufe hawiso jare asitik akana fu kana godo is ani norway inde majeti yade kaba abdi bats biye kana dufe chu da genyan dufe ti ani italiani le turet injira norway le da kay injira biye undinu fu ko tura biye mutana rajira nan jero sanan yani ke norway mu turi malif norway tanan fere ero san amma kasiti fosti do shagan dufe na fure kambi da saganta kopese saganta dadda o jinko pesine saganta sanira turre achi ga shagan mana sana fide mana sa kana gunin bule ganama dubanin fincana je tin gunin kai security na mai du jirabeta ufani na qaban mana sati in ille ko noni adata jollote ni ojigal ojin security tun do hadde tin bule be bai nan je cho please ni fincana nje hinjiru mun kun garaje ba ta beita fincani ojin khani subida na ba se beita finta qabetin kuten ka o kan ta udabe yiga o biyuma ya jiru biya amba mukhacita na murma elemo ali jesan sirbatin kuti daraja ragadema e sedimta alabedin finjana khamana rariya meulida karala nariya berna michrufe shaggan amma kayit na jala gabbe abdi baka ga halmo biya kana tukana halmo finjani sitin dufana nje cholati alanna dufe achi muzika wali wonna gogone waye biyuta europa birana afime sababu sanita shara sin khanisi khana dura shara kana sikano nago shaggabadi yati yeror zaman deera ojiture eddola lo berisa heddun tin kisi fadda computer tin leje bada sirbato ko khana fitaj shurube gabiye tan dufne bafne le isatu tikasho mixing wode sitti sagale mixing yechu sirba sanille sidagei sunin dandia ega sirbne khagone chu akasi kitaba sa khana khallamada techu kitaba khana mantana wonagode kitaba wata kun walalo jajjabdu ifkeisa qabdu walalo garte sabumma tifi walalo garte oromumma tifi dukhata qabdu ju walalo dukha qabdu skeisa base shagabadiya baye na mantin kisi fa durra yeju galaton amma abdi fadis ma dirajira gar hundrati fo ma rae
amma abdii fatis barumsa gaafa san jibbe eegalee jira. Gara fuulduraattis waan artiidhaa gartee waan uummata keeyyaan gartee addaan turree jirraa waan walitti na fidu amma godhuudhaaf qophiin qaba. Uummanni Jarmaniilleen gartee amma hamilee kennaa jiranii ijoollota keenyaafillee dubbii Oromoodhaa dhageeffachaa jiran amma duraan nu dhagaheen ture amma nu dhageeffachaa jiranii gara fuulduraatti waan guddaa goone jennee yaada qabna. Garuummoo akka gartee hawaasa Awurooppaa keessa jiraatuutii fi hawaasuma biyya alaa jiraatuu fi hawaasa Oromootti artiin Oromoodhaa gartee xiqqashoo hawaasni deeggarsaan cinaa dhaabbachuu irratti beektaa xiqqashoo gargaarsa beektee artiin tun. Maallaqaallee osoo hin ta'e yaadaa wal gargaaruu fi sagantaalee adda addaa kan uummanni Oromoo qopheessu irratti argamuu barbaaddi. Waan kanatti osoo uummannis xiyyeeffannaa kennee jeetii yaadaa jechuudha. Maal godhuu qabamee amma addaan baasanii keessa isaa ilaalanii hawaasni ijaaree waan kana itti fursiisuu qabamuu maal godha? Amma artiin kaasita gurgurachuu hin danda'u wallisaan. Fakkeenyaaf amma wallee takkanii baaftaa YouTube irra keessa. Warri YouTuber biraa YouTube makeetti irraa buusee YouTube kaan irra kaaya. Waan kana baasitti baaftee goota. Kanaaf hawaasni oguu wallisaa wanta godhu deemu amma keessaa'u gartee warroonni gartee akka gartee biizinasa adda addaa keessa hojjetan artistootaaf ispoonsara ta'uu waan xiqqoo jechuudha. Waan inni kun uummata isaatiin itti wal quunnamu ispoonsara yoo ta'eef artistiin Oromoodhaa uummata irraa fagaachuun fedhu maaliif jaalalli isaa uummataa hojii waan jiru jecha. Saniifuu amma warri biyya keessaa si hojjetan oguu biyya alaa jirtu maallaqa guddaa si gaafata muuziqaa tokko siif hojjechuudhaaf saaksifoonotti si naquudhaaf akkasuma waa hundi ni gurgudda. Waan kana hunda gootee yoo har'aan arganne xiqqashoo ni ulfaata jechuudha. Yeroo atis hojii hin qabnetti ni ulfaata. Waan kanarratti osoo itti yaadame wanni ni jiru kana fa'a. Hayyee dhumarratti wanni dhaabattu jira. Dhumarratti wanni hin dhaabbadhu gaaf tokko hayyuun Oromoo tokko maal jeeni beektaa namni tokko piroofeesara. Dubbii tanarrumaan deebi'e irra deddeebi'u keessa wahumaatu dhufa beekta. Piroofeesarri kun waggaa 25 guutuu biyya Faranjii ture. Amma kana waggaa 25 biyya Faranjii tureeti gaaf tokko Oromiyaa daawwachuuf gabbu'e. Kana oguu Oromiyaa daawwachuuf gabbu'e qabrii daawwachiisan qabrii namni irraa dhume jechuudha. Kana qabrii tana osoo daawwatuuti dhagaa qabrii gubbaa piroofeesar Abaluu dhalatee waggaa 5tti du'e. Piroofeesar Abaluu dhalatee waggaa 3tti du'e. Piroofeesar Abaluu dhalatee waggaa 20tti du'e. Waggaa 3tti du'e waggaa takka du'e dhagaa irratti arga. Ajaa'iba jiran ajjeera. Piroofeesar Abaluu dhalatee waggaa 8tti du'e dhalatee waggaa 5tti du'e dhalatee waggaa 10tti du'e kun maalii jee gaafate jechuudha warra qabrii nama daawwachiisu kana. Nuti biyya keenya kanatti Oromiyaa keessatti eega qeyroon gartee bilisummaa tanaaf lafaa kaatee gartee qeyroon tun waan hunda addaan baafatte hanguma biyyaaf hojjete umrii isaa katabnaafi jaani dura kanuma katabanii beekta. Ajaa'iba gaajiran akkam hanga biyyaa hojjete. Piroofeesara kun biyya Faranjii waggaa 20 turee dhufeeti waggaa 8 biyyaa hojjetee achii booda du'eedha. Duuba aniin kun amata 25 biyya Faranjii siin dhufee Oromiyaaf waata kan hojjenne yoo hin du'e maaliin jaamaa dhagaa qabrii maal naa katabdanii jennaan piroofeesara Abaluu akkuma dhalatee du'ee jennee dhagaa qabrii keetii irra sii katabnaa jenna seenaan akka haftu. Kanaafuu namoonni gartee seenaa balleessanii seenaan isaanii ammaa boodanii katabamaa jechuudha. Akka duritti nafu jechuudha. Dhaloonni ammaan tanaa dhaloonni qubeedhaa waa barreessaa deema namni hamtuu hojjetee seenaan isaanii katabama jechuudha. Seenaan hin hafu jechuudha. Duraanillee seenaan takka takka baddullee jechuudha. Amma kanaafuu seenaa gaarii warra hojjetu rabbi nama godhu jechuun barbaada. Isinillee akkasumatti. Hayyee galatoomi. Wanni biraa wanni itti dabaltu yoo hin jiraanne. Wanni biraa wanni itti dabalu tokko kan jiraatu saayibii kiyya tokko ammaan tana biyya jira. Waanuma nu qunname irraa jechuudha. Mudannoo. Dirreedhawaa tana magaalaa Harargee guddittiidha. Gaafa iidaati dirreedhawaa dhaineeti huccuu bitanna inni dhaine. Kana uraageen tun kophee gisee gurgurtu obboleeyyan keenya kan uraagee jechuu haa galatoomanii. Miila tokko tokko gubbaarra kaayan. Miila tokko achi jala kaayan tokko tokko. As gubbaa kopheen miila mirgaa qofaa jira beekta. Amma kophee tana laallateeti quxurii 40 takka bitate wajjin binne lachuutu miila mirgaati. Namicha birattis miila lama bitaachaa fi innis miila lama mirga bitate. Fatisi galle kaane ii dabaru. Oguu galle kophee. Gurguranii isin gurgurani. Isaatu tun lachuu liqiidha jee fudhate kaa. Miikaa keessa kaayate. Namicha birattis miila bitaachaa lamaa fi durjiirraa fuudhe inni gubbumarra. Tanaan naa ta'a jee fudhate bara. Oggii oggii beektaa tanaan naa ta'a jettee wanni fudhattu balaasittaatii beekte. Amma oguu galluu miilli miila mirgaa ta'e jechuudha. Akkoo gaa saayiba kiyya. Kophee miila mirgaati. Akkamiin jeenga amma dubbiin. Dirreedhaa deebuun hin taatu fatisiif dirreedhaan kiiloomeetira 64 boru iida. Abdigaa akkuma rabbiin godhe dabarsineeti chiyoo dafiraa jira. Namumatti illee firaa jirutti dhiisi jedhe boru iidatti hin godha.
akkamitti dubayii hidhatti gootaan jenne wayita namni nadhufe akkatti hin ajjanaan jenne dhuguma gaa wayita namni nadhufe akkatti ajjanaan. Amma kophee miila mirgaati jechuu turu. Wayita gartee ijoolleen saayibboota keenyaatiif kun kunuufi akka gartee namni icciitii kana hin beekne miila akkana godhe jechuu eksii godhe. Akka namni irratti hin beekne jechuudha. Wayita namni biraa ta'e mana qofaa beekaa miila diriirsee jala kophee jechuun miila mirgaati. Akkasitti amma Oromoonis gizeen akkasitti waliin laala dubbiin suniif ta'an Oromoodha ammaan tana waan takkaan nu qabate jechuudha. Waan takkaan nu qabate. Kophee miila miilaatiin kaa'amee jira jechuudha ammaan tana. Kanaafuu kophee miila takkitti adda haftee dha inni dafnee deebisnee yookaan jijjiirree furachuu qabnaan jaa galatoomaan isiniin jaa.